Baraa binu Maalik al-Ansaarii jedhama. Nama khaxiiri kun. Kun nama maal qaba amma waan reefu jedhe kun qabu kana karaa da'awaa karaa amantii karaa siini kun karaa kophaa qaba. Kuni jaynummaa qaba duuba. Kuni ibidduma lafarra deemu ka jedhan sagalee. Kuni sani duuba. Baraa binu Maalik jedhaniini obboleessaa Anas binu Maalik inni. Obboleessaa Anas binu Maalik duuba. Gaaf tokko Umar maal jecha laa tuwallu albaraa'a jeysha min juyuushi almuslimiin. Baraa kana jeeshii islaama irratti baraa kanan godhinaadha jejan Umar duuba. Wasiyyaa dhaammati jedhan. Baraa kana lolchiisaa hin godhinaadha. Makaafatan an yuhlika jundahu ummata kana halaakaa jedhan ofii deemuun beeku duuba. Gamana deemuun beeku itti deemuu malee. Namni kun dadhabee yeroon tun as jirti yoo kana miliinee baanaa waan jiru hin beeku duuba. Kana laal namuma wajji haa deemu malee nama duraan godhinaa jee Umar wasiyyaa dhaammate jedhan duuba. Baraa'iin kun yaa obboleessoo kaana ash'asa mataan isaa gaaffaa kana kana mataa jinfilaala ni beeytami. Mataan akkana jinfilaalli kun samii dhaabbata maraata fakkaata jedhan duuba. Akbara qaamni isaa dhukkaawaa jedhan duuba. Quban qabu hayaata waa takka. Namni akka laale raarifata jedhan duuba. Da'iila aljismi nama huqqata qalla ma'ruuqa al'azmi lafee qaqallata. Taqtahimuhu eynu raa'ihi ijji nama laaltee akkanuma tuffatti jedhuwa. Yoo kun jaarsi isaa deema jedhanii nama qallaa tokko namni akkanuma waa wahuutu laalu jedhan duuba. Summa tazwaru anhu ijji nama isa laaltee akkana jedhaniituma irraa baran waa takka waan laalan hin qabu duuba. Maraata fakkaata huqqina akka biraati huqqataadha mataan hangi sunurraa wal lolee akkana deema namni akka laale takkuma irraa lafa laalaa jira waa nama jedhamni miizaanatti godhan jiru jedhan duuba. Bakka rabbii waaqaa yesumaa beekan sun takkaati malee ta bakkuma arganii jedhanii fidu. Yableesuu namticha kaa takkaan garee walaakinnahu ma'a dhaalik waan si ajaa'ibsiisu. Qatala mi'atan min al-mushrikiin nama 100 mushrika ajjeese jedhan kan walii bahan san qabsoo walii bahan san duuba. Nama rukaata walii bahu hin jiru. Namtichummaan goggogaan sun nama hangas rukaatatti fixe jedhan duuba. Yaa subhaanallah. Ada an alladhina qatalahum fi ghimar al-ma'arik ha bakka lolatti wal fixan malee haa uleen haa seefin akkana walitti cibaan kan 100 jeesa jedhan wanni waan haphiisan namni argeetu mun dhowuu duuba. Yaa obboleesso innahu al-kamiyyu al-basil al-kamiyyu namticha jayna al-miqdaam uf dura deemu malee hin beeyne alladhi kataba al-Faaruq bisha'nihi ha Umar waa'ee isaa ummata barreesse ilaa ummaalihi hojjettoota isaa kan naannawa biyyaa jiru katabee allaa yuwalluuhu alaa jeeshin min juyuushi almuslimiin baraa kana jeeshuma irratti hin godhinaa duubumarra haa deemu ha Umar jee jedhan duuba namtichi kun duuba. Khawfa min an yuhlikahum isaan fixa jechuu sodaatee akkasii jedhan Umar duuba ummata galaafata jee duuba. Biyya uf dura deemuudhaan. Innahu al-Baraa bin Maalik al-Ansaari Baraa obbo Baraa jedhaniini akhu Anas bin Maalik Asoo Baraa jedhama. Akhu Anas bin Maalik obboleessa Anasi khaadimi Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam dhokataadha takkaan dhageenye duuba namni waan namticha kana takka dhageessan bare dhokataa rabbuma qofaaf beekaa nama ribaadha duuba. Taarikumaa jala deemee baase malee nama dhokataa duuba. Anas amma namni hin beekne hin jiru. Anas ijoolleen hundi ni beekti duuba. Mucaan xiqqaan kun hundi ni beekan. Ijoollee Anas nama yoo Anas bin Maalik jedhan hundi ni beekti. Laakiin Baraa bin Maalik yoo jedhan namni beeku hin jiru duuba. Obboleessa Anasii jedhan duuba. ولو رحت أستقصي لك أخبار بطولاته بطولات براء بن مالك واي جينما براء خنا جلا خافني أوديسنا يو جنة لا تعالى الكلام هاسوا نديرتا جيبا نمتج كتابة خطبي خنا كثير هاسوا ديرتا جي وذاك المقام ورقا لنركتي جدوبا لذا رأيت أن أعرض لك قصة واحدة ما تحكمان سيفدو في الإيج أدوسك ترمي أوي من قصص بطولاتي وايجين ما سرى وهي تنبيك سنمات سيجيا أما عداها وأمبر الراجي دوبا تكيدا يورال تبرو سيجي سيوجي تنمانو دوبا. تبدأ هذه القصة منذ الساعات الأولى لوفاة النبي صلى الله عليه وسلم. نبي كان يدعي جمع دراخنا أتشرا جمرتي أدون صادوبا والتحاقه بالرفيق الأعلى. يرى نبي كان صلى الله عليه وسلم جمعت القرآن روحيسا أتشقلتي حيث تفقت قبائل العرب قستي عربا هندي أمانترا بهو سنتي تخرج من دين الله أفواجا أمانترا تقطقهم بهو سنتي قستي عربا. Kamaa dakhalat fi haadha diini afwaaja, akkuma gaafa duraa murna murnaan seente murna murnaan arabni bahuu seene jooga nabiin du'e duuba. Huteemi inni nu sheyxaanni itti awaajetuma islaamummaa keessaa salfiidhaan bahuu seenan jedhu duuba. Hattaa lam yabqa ala islaami illaa ahla Makka, islaamummaa irratti nam tokko naaf ije warra Makkaatii fi Madiinaa fi Xaa'if malee, magaalaa gurguddoo jirtu malee. Warri baadiyyaa fan akkuma jirutti uf duba gargale. Saabaan itti kafaran maali zakuma dhoorkatan dura. Waan as dhiyaatu boo hanga gaafa jiru kafallee hin dandeenyu amma jedhan duuba. Dubbiin jabaatte wa jamaa'aatu mutafarriqa hunaa wa hunaaka, nama waa xiqqoo muraasa tokkochitti achitti amantirratti hafe malee, mimman sabbata Allahu quluubahum alal iimaan, warra Rabbiin qalbii isaanii iimaana irratti sabachiise malee, arabni akkuma murna murnaan seenti murna murnaan ba'uu eegalee jedhuuba. Ayyaama khaxiiri sahaabaratti Abii Bakriitu guyyaa san zamana san filame. Abbaa Bakrii takkaa dubbiin hangana hadhoytu isa mudanne jedhan duuba. Samada Siddiiqu ridwaanullaahi alayhi lihaadihi alfitna, fitnaa tana dura dhaabbate jedhan Abii Bakri duuba. Fitnaa almudammira, nama halaaka, al'amyaa ta ija ballaadha, fitnaa ija hin qabne, namoonni ija hin qabne khaxiir isii, fitnaa isii ija hin qabne. Tanaatu islaama mudate gaafa san Abii Bakri dura dhaabbate jedhan. Sumuuda aljibaali raasiyaat, akka gaarri bakka dhaabbatee sossoonee dura dhaabbatee Abii Bakri duuba. Fitnaan tun irroo raafte duuba. Umar faan illee hin shakkanii, yaa Abbaa Bakri, akkamin nama fixxa? Nabiin hatta yashhaduu an laa ilaaha illallah jedhe, kun laa ilaaha ni jaa, zakuma si dhoorke malee. Mee malli maalii akkam godhu jenne sennaan maal jeen jedhan? Jabaanuun maal jee, yaa jayna gaafa jaahiliyyaa luyna gaafa islaamaa jeen jedhan duuba. Gaafa jaahiliyyaa sanuu akkana muka nyaachifte fitnaadha, har'a maal taate jeen duuba. Maaltu si dogoggorse jeen duuba. Wallahi la uqaatilanna man farraqa bayna salaati wa zakaati jeen. Nama salaata fi zakaa adda baase loluun hin jaalla jedhu. Haada gaalan sakaalan ka gaafa nabii fidan yoo hambisan dhiisuun ta'u jeen duuba. Abi Bakri Umar illeetu roora eegan, fitnaan hoggaa jabaatte nama cimaa illee ni rooraafti duuba. Umar illee dubbiin dhibdee, hadiisni kun akkamiin nama fixxa, nama laa ilaaha illallah ji'u jeefta Abbaa Bakrii jennaan, ahaa, sa'illaa yoo zakaa dhoorkatan dirqitti irraa fuudhuun ni jira jechuu Umar ammuma fahamee jedhan. Lakki, rabbumaa qoma si bal'ise itti wadi jee fira jala dhaabbate jedhan duuba. Abbaan Bakri guyyaa san Rabbi Abi Bakriin amantii eewalee jedhan duuba, silaa amantiin haa beeqeetee kan duuba. وجهز من المهاجرين والأنصار، مهاجرة في أنصار الرا جيشي تقبيس 10 جيشا، جيشي 10 جتون بر، يا سبحان الله، والدي بر صحابة دكتور بن بر همنا قبيس جان. وعقد لقادة هذه الجيوش، ور جيشي دنا هوغنو، 11 لواء، باندرا tokko kan deef duuba. Hundi adda adda murna murna bar tokko jala hanga jiru rabbuwaa beeke, jeeshii yoggaa jenna moota guddaadha duuba. ودفع بهم في أرجاء جزيرة العرب، بي عربا كيس قديسة دوبا، ليعيدوا المرتدين إلى سبيل الهدى، ورا مرتدين هي أمن ترى جرجرسان أكا خراها قادة بسنين، يحمل المنحرفين على الجادة، ورا خرا دوبا كسر ريسان بحد السيف، يودن ديامي تولا يودن نمو غرادي دنجدو بيا خيث ورانا قديس أبا بكر. وكان أقوى المرتدين بعثا، warra gaafa san jallate san irraa namni hamaan eegni beeyta، وأكثرهم عددا، kanama hedduu qabu, gurmuu qabu, Banuu Haniifaa jedhanii duuba. Banuu Haniifaa jedhaniiti ashaabu Musaylimat al-Kazzaab. Musaylimat al-Kazzaab kun anaatu nabiyyi jedhama, nabiin dee Rabbi abbaa fedheef kenna, anaatu nabiyyi yoo jee bari nama xiqqoo tokko walii qabatee nabiyyummaan tiyyaa jee bari. Namni hedduu gurmuu qabu warra gaafa san kafare keessa Musaylamaa kana jedhan, Banuu Haniifaa jedhanii. Warri isaanii kun ammas warra Araba lolatti khaxaraa garte, Araba sanii duuba. Araba hama dur jaahiliyyatu. فقد اجتمع لمسيلمة من قومه، ور مسيلمة جل ديمي ولي قبم، وحلفائهم، ور إساني قوسقالي في شنيسا جدو، 40,000 من أشداء المحاربين، 40,000 ور لولت أبا فنن ديني خنا مسيلمة جل هرير دو. دبي خطير بس تكا أبا بكر فتنة كثير مدنبا. وكان أكثر هؤلاء، irra jara kanaa akkam jala deemanii beeyta? Ittaba'uuhu asabiyatan, gosummumaaf jala deemanii jedhan. Musaylimaa ana haqa jira jechuufi gosa teenya lammii waan juutu jala oofe jedhan. لا إيمانا به، itti amananii miti ja. فقد كان بعضهم يقول، قرين سايني جا ورث جرى يقول جرى هو وجهها سوال جرى دغيا جد، أشهد أنني بها. Anna Musaylamata kazzaab, Musaylamaan keenya kun kijibaa ta'uu ani nin beekaa jedhan. Hogga kophaa bahan akkas waliin jedhan beektaa. Musaylamaan keenya kun ni kijibaa. Wa Muhammadan saadiqun, Muhammad ammoo dhugarra jiraa tanuma beeynaa. Walaakin kazzaabu Rabii'a, kijibaa keenya ka Rabii'aa ka gosa teenyaatu ahabbu ilaynaa irra nu jaalatama min saadiqi Mudara, dhugaa dubbataa Mudar sanirraa jedhan duuba. Ka Mudar sun nabii beeyte dhugaa dubbataa ambaa sanirra hamaa koo hamataa koo sumaan na qabata gaafa guyyaa rakkoo baay'ee. Muhammad dhuga baala numa beeyna haqa rabbiiti laakiin ka haqa dubbatu ka ambarra kijibaa keenya nu wayyaa jaan jedhu. Kijibaa Banuu Haniifaadhaa nu wayya. La hawla wala quwwata. Aboo gosummaan khataraa bara. La hawla wala quwwata illa billah. Hamaa koosanii barbeeta. Yaa obboleessoo didan gaayi. Amma firraa hangara jaa deeme. Abbaan Bakrii firraa gaa warra orma kanaan loluu geggeeyse jaan duuba. Hazama Museylamatu awwala jeeshin kharaja ilayhi min juyuushil muslimiin. Jeeshii Abii Bakrii erga tana guyyaa duraa baate daqiiquma takka guyse jedha Museylamaan duuba. La hawla wala. Biqiyaadati Ikrimaa bin Abi Jahl, Ikrimaa bin Abi Jahltu irraa mataadha waan san. Ari'eetuma xiqqoo malee mana itti galchee kayyan duuba. Waraddahu alaa aqabii of booya deebise. Ikrimaan kun nama tapha jabaan seedhe Ikrimaa haa duuba. Dadhabanii of booya deebi'an duuba. Banuu Haniifaa tanaan warra hama duuba. Warra gaafa jaaliyyaa. Fa'arsa lahu Siddiiqu jeeshan saaniyan. Ammas jeeshii lamaanii Abbaan Bakri ergeef Khaalid bin Waliidii irraa mataadha. Hashada fiihi wujuuha sahaaba. Sahaabaa gurguddaa keessa walii qabee Ansaaraa fi Muhaajiraa fi wa kaana fi xali'ati haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i Baraa bin Maalik al-Ansaarii kana fa'aa keessa jira jedhuba. Baraa amma haasofnu kana fa'aa keessa jira. Abi Bakri walii qabee itti erge duuba. Wa nafarun min kumaatil muslimiin. Warra jaynoota muslimtoota hedduu keessa walii qabee erge duuba. Eega ta Ikrimaa sun dheeysite. Iltaqa aljeyshaani alaa ardil yamaama fi Najd, Yamaamaa bakka jedhanii walitti dhufan. Famaa huwa illaa qaliilun, waa xiqquma dhaabbatanii. Hattaa rajahat kaffatu Musaylamaa, ammas miizaanni Musaylamaa irraa gaaree jedhu. Khaalid faas guysuu isaa jechuudha. وزلزلت الأرض تحت أقدام جنود المسلمين دچين جيش إسلاما جرا دچين أكا روراته جدوبا دچو مرد أبسان أبني دچين أكا وقوده إيفا غلا غلا فرا Waxafiquu yataraaja'uun uf booda siqan, uf booda siqan, bakka ta'an irraa. Hattaa iqtahama ashaabu Musaylama, warri Musaylamaa osuma hin dhaabbatin sharaa Khaalidii dhaaban jala seenan jedhu. Sharaa Khaalidii dhaaban jaartiin isaa keessa jirti. Waqtalacuuhu min usuulihi, sharaa hundeen buqqaasanii jaartii ajjeesuu kan tokkoota booda dhalaa dhiisaa ajjeesuu tokko isaanuma keessa. Jaartii Khaalid Rabbii baase jedhan duuba. Dubbii hadhoytuudha bar. Dubbii khatiirii bar. Dubbii Khaalid akkana goote dubbii taphaan Dubbii Khaalid akkana goote dubbii sabaataa gootee ilaale duuba. Nama tokkootu dhalaa dhiisaa jee jaartiin Khaalid sabaa saniin lubbuun baasee jedhan. Inda dhaalika sha'ara al-muslimuuna bil khaxari daahim. Hogga kana muslimtoonni harree dubbiin nu qabatte wata duriimi dubbii badduun nu qabatee beekan jedhan duuba. Khaxara hamaa addaahimi jechuun maal jechuun maanaa isaanii beektan? Khaxara nama rifachiisu. Waan hatattama nama dhufe takka ta'uu beekan je dubbiin waa akka jenneemi dubbiin khaxara jedhe duuba. Yogga kana wa adraku annahum maal argan jan nuti iyyun hazimu iyyu huzamu amaama Musaylama yoo har'a Musaylamaan nu ari'e falan taquuma lil islaami qaa'ima islaamni miila lafatti hin dhaabbatu akka hin qabne beekaa jan jan duuba. Yoo Musaylamaan har'a miila kana nu jalaa guure Wly islaamni miila akka lafatti hin dhaabne beekaa jedhan jarri duuba dubbiin nu qabate dubbii jabduudha. Ba'da al-yawm walan yu'bada Allahu wahdahu la sharika lahu Rabbiin qoftis waa dachirratti hin gabbaramuu jedhan har'a booda duuba beekaa jedhan. Yoggaa kana dubbiin ni jabaate Khaalid achi deebi'eetuma wahabba Khaalidu ilaa jeeshii gama waraana isaa deebi'ee fa'aada tanziimahu haarayatti irra deebi'e jedhan duuba. Akka reefutti yaane sirrii mijee haarawatti jaarmaya haarawa godhee Muhaajiraa fi Ansaara adda baase duuba. Dubbiin akkas hin taatu wal jala shaffanamuun hin jiru jee wal jala dhokatanii deemuun hin jiru jee duuba. Ansaaras kophaa baasee Muhaajiras kophaa baasee wamayyaza abnaa albawaadi ijoollee warra gammoojii ijoollee baddarraa baase warra bakulee fi dinnichaa nyaatu kanaa fi ka gammoojii adda baase warra aananii hin jiru kun ayi bakulee nyaatanii dheeysuun ka gammoojii ka aanan dhugu kanaa fi kan adda yaase warra ruuzaa fi bakulee kana hunda adda baase duuba. Tokko tokko adda hiree Wa jama'a abnaa'a kulli abin, cufa nama Warra ilmaan abbaa tokko tahta raayati waahidin minhum, baandiraa takka jala walii qabe jedhuba. Arra laalla, nama Islaama dhugaan dhaabbatee fi kaan arra laallaa jedhuba. Wanni warri baddaa warra gammoojjii lulluqatu hin jiru jedhuba. Gammoojjiin jabuuf namni kabaddaa kun yoo laafaa ta'e malee, gammoojjii ammallee jabdu, ammallee sodaatu isiniif. Duris wal ajjeesa ol diibe waan akka sodaatu. ليعرف بلاء ليعرف akka beekamu بلاء كل فريق في المعركة، bu'aan namni hundi bakka lola buuse akka adda addaan gama be'ee hoga qorannaa beekamu je. Wanni wal jala dhokatan hin jiru je. Adda yaase kun tooftaa khatiiri Khaaliduma argate mee namni beeku hin jiru duba. وليعلم من أين يؤتى المسلمون، eeysan cabnaa akka beeknu je duba. Karaa eenyutiin cabxi dhuftee, karaa gosa samiiti, karaa warra gammoojjii moo warra baddaati, ansaara moo muhaajira, adda beekuu qabna je duba. Egaa namni cinaan tokko kafaree si namni hin beekamu, amma kanumaa jiru kun adda hin beekamu beekta. Khaalid adda facaase duuba. ودارت بين الفريقين رحى معركة. Amma jala lamaan jidduutti masoorri harbiidhaa jalla bar, masoorri gawjuu bar xiqqoo malee hasootii qabu. Jidduu isaanii deemee jira. Rahaa ka jedhaniin bar masoora wofcoo sanii rahaa jedhaniin. Harbii saniif fakkeesse. معركة ضروس، معركة a'oo baafte, daadee baafte, lola daadee baafte ka jedhan. Jidduu isaanii deemee jira. لم تعرف حروب المسلمين لا تكالوا اللي مسلمة وانا كان كنا نجي دوبا قاف نبي الرخاسي لا رسول وانا كان هما تكان رجل. وثبت قوم مسيلمة سنيس بنو حنيفة مال تشي سوسكات تاغو مسكي درو غتان جدو. Ummanni ummata badaa duraanii siimemi. في ساحة الوغى، dirree lolaa san keessatti qab ثبات الجبال، akka gaaratti sabatan jedhu. الراسيات، gaara bakka dhaabbatu. ولم يأبهوا لكثرة ما أصابهم من القتل. Namni hedduun irraa dhumuu sunis humaa isaan yaachifne jiru. Warri Musaylimaa sun qaab jedhanii dura dhaabbatan jedhu, sossoosuu dadhaban ammas. وأبدى المسلمون من خوارق البطولات، مسلمتوني وني قياسا ملسة جينما أجايبا ملسة ما لو جمع لكان ملحمة. كتابة قدام منا مواي هربي خوديس سلاني ختم جاني كتابا ملحمة يجون كتابة واي لو يوديس ولا لو في شعري في غيرها في وني قبو كتابة همنا جو وان جو إسلامي قياسا دلقي وان كتبني دم دوبا. Akkasuma waji qoomii Musaylimaa daddaban duuba bakkaa kaasu qiila argan duuba. فهذا ثابت بن قيس نمتي جنين توكو حامل لواء الأنصار، أنصار إسات الرامتا، باندرا أنصار إسات ديمان دوبا. ورا أنصار جم ورا مدينة خجام قال إسات الرامتا دا يتحنط، أطرا دعاء دبتي جن دوبا. وصن دوين خاخر مفيا قبخنا طيبة دعاء قدتي جن دوبا. ويحفر لنفسه حفرة، بولا قدتي جن دوبا، فينزل فيها إلى نصف ساق إلى أسيخ يسير دابتي بولا قته ويبقى ثابتا في أكن ليس بولا في قته. بس ثابت بن قيس dheefni jiru jechuun lubbutti himu boolla qotee boolla keessa dhaabbatee duuba ilaa asii biyyee fi dachaasee khalaas dheefni jiru beekadu jee asuma dhaabbatu jeen duuba achi dhaabbate. يجالد الراية قومه، باندرا ummata isaa tattakanan san irraa deebisa حتى خر صريعا، achi lafa dhawe jedhu du'e khalaas. وهذا زيد بن خطاب كان أبيس عمر بن خطاب ينادي في المسلمين للألب دوبا: أيها الناس، عضوا على أضراسكم، الكجي الندى، واضربوا في عدوكم، ثلاثة خيسا دوا، وامضوا، افدروا ديما جرنا. والله لا أتكلم بعد هذه الكلمة، أن جتنا ما يسنين جو خنا بودا جتنا دبچون تاو جتوا أبدا حتى يهزم مسيلمة، أنغا مسيلمة أبد يو أو ألقى الله تكا ربي كنمي فأدلي بحجتي كريكري ينغا فولا ربي تفوفو جدوا تكيد مسيلمة خاصة جدوا. أمن دوتي ومسيلمة أريوتي أسبودا كلامنا الرامبوجي خوته. ثم كر على القوم، قام أمة لولا أكيد، فما زال يقاتل حتى قتل دوي. دبين خطير بس. وهذا سالم مولى أبي حذيفة، سالم جريم مولى أبي حذيفة يخنفان حافظ القرآن، درس على مسجد ما قرآن قواتا قدران في الدي خلاص بقى ودين دارو في خويس. سالم جريم مولى حذيفة حافظ القرآن يحمل راية المهاجرين، مهاجرة إسات الرحمة ورا مدينة ورا مكة، مهاجرة خنا قرتي هجرة بيرو في خير إساء الرحمة دوبا. فيخشى عليه قومه، أمني ساكن لالني صداتني درساسي أخما لك لجأ أكل لالني صداتني أن يضعف، يا بني صدان نورك الله فرو لين يوجد بين جبال أو يتزعزع، تكاور رو جني مجاكون صداتني. Faqaaluu lahu janii yaa Saalimoo janiin duuba. Yaa Ustaaz Saalim innaa nakhshaaka an nu'taa min qibalika, karaa kan kee kanaan caamna jechuu sodaanne, si zigaalle. Rabbi ji baandiraa ta'a nama biroon nuu kan jedhan, namni biroo haa nurraa mataa ta'u jedhanii bar akkuma lajlajjee sodaachise duuba. Yoggaa kana maal jedha duuba? Qaale faqaala jedhan duuba Saalim nama dabaatii miti. In uutiitum min qibali, yoo karaa kiyyaan rakkinni isinit dhufe, fabi'isa haamilul qur'aani akuunu, qur'aana maaliin waa haffate, waa tortoraadha jedhu baan duuba. Maaliin irraa haafizul qur'aan jedhama jedhu yoo karaa kiyyaan cabni dhufe, yoo an shakkame. La hawla yaa boo, inni isaanii bar dur waa lola duun beekuuni nu cabsa jedhu sodaatan. Qur'aana maaliin waa haffate, ayaa maaliin waa qaba jedhu yoo karaa kiyyaan rakkinni dhufe dide duuba. Summa karra ala aadaa, achi deebi'e kara lolaati, karratan deebi'iinsa jaynummaa, hattaa usiiba, ni dhaawame jedhanii duuba. Tuqamenis kufe Saalimis. Walaakinna buxuulata haa'ulaa'i jamii'an, wanni jarri amma lakkooyne kun dalage, tatadaalu, ni haffalletti jedhuba, amaama buxuulati Baraa ibnu Maalik, waan Baraa ibnu Maalik tokkichi dalage, waan jarri dillii kun dalage yoo waliin mazzana waliin mazzantu jedhu. Baraa'i amma odeessinu kun, radiyallahu anhum ajma'in. Zaalika anna Khaalida duraan isa booda oofanii beekala, duran oofin ajanii boodara deemaami. Khaalid je hiina ra'aa waxiisa al-ma'raka, yogguma qibaabni lolaa oo'ee kana arge, Khaalid qibaaba kana oo'u kana arge, wayashtaddu, iltafata ila al-Baraa ibnu Maalik, Baraa isa bira jira, Baraa laalee, waqaala ilayhim yaa fata al-ansaari jeenye duba, deemseeni jeenye duba, akka waan duraanuu qabarii ta'anii garte, yalla deemseeni jeen duba. Yaaboo kan harkate qeensuma fi cabsee fi inni numa kutee bar. Faltafata albaraa'u ilaa qawmihi, akkanuma ummata isaa ansaara laale, waqaala yaa ma'ashara al-ansaar jedhuba, dhagaya yaa ansaara jedhuba, laa yufakkiranna ahadun minkum arrujuu'a ila al-madiina, madiinuma galla waan jiru lafa kaayaa jeen duba. Kuni khatiiri gaa bar, kuni hamaa bar. Laal wama takka naa godhaa jeen, madiina galla wama jiru qofa mataa keessan irraa haqaa jedhu. Laa madiinata lakum ba'da al-yawm, arra booda madiina wani jedhan jirtu jedhu, yoo arra kuttan madiina wani jedhan jirtu, ni galla namni jettan mataa keessan irraa dhiqaa jee bar. Kuni gaa khatara be. وإنما هو الله وحده، yoo Rabbi irkatu jannata harkatu jedhu, yoo Musaylamaa ari'u tokko lamaan irraa duuba. Yaa obboleessu, hamala ala almushrikiina itti seene, wa hamaluu maahu, jarri jala seene, jala hafuu waa taya, wanbara ni seene, yashukku sufuufa, safii akkanuma baqaysee keessa deema, ويعمل السيف في رقاب أعداء الله، قرادين كما كما نما چراتuma keessa fiiga duuba، حتى زلزلت أقدام مسيلمة، مسيلمة akkana godhe duuba jammaata nama reefu jarri dadhabe san muka luleen jedhuuba. Falaja'u ilaa hadiiqa, bakka san hadiiqaa takka jira, iddoo bal'oon takka duuba, bakki magaalaa, التي عرفت في التاريخ بعد ذلك باسم حديقة الموت، iddoo dhumaa jedhaniiti mannaafashaa bal'oo takka jira. Jogola qabdi, jarri yoggaa dubbiin mudatte achuman naqamanii jogola hulaa cufatan duuba. Warri Musaylamaa khalaas hulii jogola kana eenyu itti seene? Jarri dubbiin jabanan hori'ee jogola seene, hadiiqatul mawti maqaa baasan booda. Maal jedhaniin? Iddoo dhumaa jedhanii, namni namaa itti dhume gaa, bakka khatiiri. Achi seenan, likasrati man qutila fiihaa min zaalika al-yawm, warra guyyaa sana achi dhume sanii irraa maqaa isiidhaa booda hadiiqatul mawti baasan jedhu. Jarri Musaylamaa achuma galee hulaa cufate duuba. Jogola wanni jogola abbaa fedhe kuruu danda'u. Khalaas dubbii waliin dhaabbate duuba. كانت حديقة الموت هذه رحبة الأرجاء، بلودا دكي دوبا دكي بل دكي باتي بر جوغلا قبل دكي بلودا ها سامقة الجدران، جدار في ديرا دمبس نمو خروج دم ها. فأغلق مسيلمة، مسيلمة في warri kumaatamaan lakkaa'amu، والآلاف المؤلفة من جنوده، warri kumaatamaan lakkaa'amu waraannisa hulaa ofii cufan، عليهم أبواب، hulaa jogolaa cufatan. وتحسنوا بعالي جدران، achi keessatti ifamanii gidaarri dheeraadha taa'an. وجعلوا يمطرون المسلمين، achirraa sayfiitti wanni rasaas iyyatti roobsan duuba ummatatti duuba. Qaawaa fi wanni irra horanii qaawaan ummata lafa jiru xiyyaan quusseenan duuba, ufiif abbaan fedhe waa darbatus dha'uu hin danda'u duuba. Aboo dubbiin jabduun asit dhufte. فتتساقط عليهم، akka roobatti، تساقط المطر. Xiyyiti akka roobaa kana Islaama irra buute jedhu. Dubbiin jabaatee Musaylamaan zallagaafitti baase jira. عند ذلك تقدم مغوار المسلمين، namtichi jeynichi muslimaa kun Albaasil Albaraa binu Maalik akkana achi deemee karaa duraa waqaala jedhuba: "Yaa qawmi," je, "yaa ummata keenya," jedhuba, "دعوني في ترس," gaachana irra na kaayaa jedhuba. Gaachana waniidha kana gaachana jiraami, gaachana kanarra na kaayaa je. Qal'asii duraanuu hin jiruumi, gaachana kanarra na kaayaa jedhuba. فقد كان ضئيل الجسم, nama huqqataa lammasi. ورفعته, achira na kaayaa je. Maal na godhe jebo? وارفعوا, ol gaachana ol fuudhaadha waraanaan. ثم اقذفوني في الحديقة, iddoo san keessa na darbaa jeen duuba. Gaachana irra hakkaanii duuba asirra waraana achiin qabanii, achiin qabanii, achiin qabanii, ol fuudhanii dallawa keessa buusuu godhe, dallawa keessa na buusaa jedhu. فإما وما واتك يوا نمن شهيدا وإما أفتح لكم الباب, yoo hulaa isinii banaa, lamaan irraa takka jedhu. Yoo du'ee Rabbi kutu, yoo hulaa isinii banuu jedhu, na darbaa jeeni bar. Marhaba. وفي لمح البصر, hanguma libsuu hiya takkat, جلس البراء, dhaqee wanni gaachana raga taa'e qab jedhu, gaachi على ترس irra taa'e. فقد كان ضئيل الجسم, huqqatan leedha. ورفعته عشرات الرماح, waraana 10 ol fuudha akkasii jala qabanii. فألقته في حديقة الموت, iddoo du'aa san keessa buusan. يا سبحان الله، بين الآلاف, nama kumaatamaan lakkaa'amu jidduu buusan duuba. من جند مسيلمة, waraana Musaylama. فنزل عليهم نزولا, akkana bakakkaasanii buusatti irra bu'ee jedhuuba. Bakakkumaa malee waa namaatu namni jeen jiru jedhan duuba. Nama bakakkaatti darban see jedhuuba. Akka bakakka irra qubate. وما زال يجالدهم, ama bakka hulaa tanaan buusanii beeyte, inni irra guddaa biyya isaa hulaa banuu beeyte, yoo osoo hin duune hulaa bane irra kaanne beekenne. Amma gaa asii wajji wal loluu seeni as wal oofanii. ويعمل في رقابهم السيف, guraadee ni hafarse, ni hafarse, nama 10 ajjeesetuma hulaa bane jedhu. خلاص، وعلى ملة رسول الله as booda hulaa bane. وبه 87 جراحة, madaa 80 wayii qaama isaa gubbaa jira jedhu. Guyyaa Rabbi nama jeesalee waan ta'an madaa 80 wayi qaama isaa gubbaa haxiyyaan darbanii fi أو ضربة بسيف, goraadeen dhawanii fi waraanaan diran jidduu 80 qaama gubbaa jira, hulaa bane jedhuuba. فتدفق المسلمون على حديقة الموت, مسلمتوني akkuma roobaa kanatti hula diriiran jedhu, hulaa banan. من حيطانها, dallawa sii jala, وأبوابها, kuunni koree dallawuma qabatee, kuun amma jabaate wal darbuu dallawarraa kuun hulumaan. وأعملوا السيوف في رقاب المرتدين, warra duraan baqatee achi keessa jiru walis seenan, warra Musaylimaa san. حتى قتلوا منهم قريبا من 20,000, nama 20,000 achi dhume duuba. Nama 20,000 goraadeen fixuun bar dubbii badduu bar. Amma namni waa walit darbeet wal fixaata, ammaa tun saalii bar. Namni amma xiqqatu namni wal dhawee wal ajjeesutti namni 20,000 safaa ta'anii bar. 20,000 iddoo san keessa dhuman. Musaylamaa bira gayanii. فوصلوا إلى مسيلمة فأردوه سريعا, Musaylamaas qubchiisan duuba. Baraa ibnu Aazim guyyaa kana akkaan dalage jedhan. حمل البراء بن مالك, Baraa binu Maalik achirraa fuudhanii wasaasan ka خلاص kutee bar, lubbuu waa keessa jira malee, wasaasan fuudhanii bakka wanni galchanii ليداوي في dawaatti godhuudhaaf. وأقام عليه خالد, Khaalid baatii takka wallaan, Khaalid harka fiitiin jedhan duuba. Baatii takka itti ta'ee isaan wal nama wal'aanoo sobaa qabanii bar, baatii takka wal'aanee madaan isaa fayyitee. أذن الله له بالشفاء, Rabbi akkasii fayyite jedhan duuba. Madaa 80 san dhinee duuba. وكتب لجند المسلمين على يديه النصر, Rabbi isaa baasaa guyyaa san nasrii fide. Guyyaa san akka dalage jedhan baraa'iin sun duuba. لا إنا لله, kun kalma ajaa'ibaa duuba. Namni takkaa waan akkanaan garre nama jechuun si dhibaa bara. Sanuu huqqataa san jedhuun waan nama huqqataa yaraa tokko jedhanii bara si dhibachiisan. Duuba ظل البراء بن مالك الأنصاري يتوق إلى الشهادة. براء كونغا guyyaa san Rabbi baaseemi akkasuma wajjin gaa karuma Rabbi keetiin du'a jee yaada jedhan guyyuu duba. التي فاتته يوم حديقة الموت, guyyaa iddoo sanii du'arraa bayeemi ifasiis gaamee guyyaa tokko Rabbi nu qunnameetuman karaa Rabbi du'a jeeti yaadaa ture jedhan duuba. Juuza lamaanii itti faradhaabdan, juuzni lamaanii خطير. Hay dhumee garteedha. يخوض المعارك bakka lolaa hunda ni seera jaan deemee duuba واحدة بعد أخرى taan boodan taan boodan taan boodan bakka lolaa takka sodaatu numa dhaqa jedhan eegan guyyaa sanuu galee wulii malee sodaadhe jee. وشوقا إلى تحقيق أمنيتي waan yaada san argatuu barbaade jedhan duuba. Yaada isaa guddaa san. وحنينا إلى اللحاق بنبيه الكريم صلى الله عليه وسلم نبي تقبو في جندوبا دعيتما دنيا ترى نبي بلا قولا في جندوبا حتى كان يوم فتح تسترة تسترة جنيد ما جنيني نانو تكغافة زمن درسان مقال تسترة جنيد يامني أعظم مدينة بخازستان خازستان ماركستان وادكي ما مسكو يجرو تهدو كجرامي Khaazistaan moo maal jedhanii jee bakka sanii amma Tastura bakki jedhan sun achi dhaqe jedhan duuba gaafa من بلاد فارس فارس يعني يا مرقسن. فقد تحسن الفرس ور فرس سن في إحدى القلاع الممردة قلعة تقو يعني قلعة سمي قلما قد خنا قلعة مجتمعة خنا خيس يعني أشي دوختني يجي. فحاصرهم المسلمون مسلمون أشي مرسن وأحاطوا بهم إحاطة السوار بالمعز أكا جبولي وين مرسوتي جري قلعة فوقي قبتيني jala kana marsanii nu tattaa'u jiran humaa wanni fayyadan hin jirtu rasaan isaanii ittiin dhaqqabu jarri jugula seene achi marfaman marsan jee falammaa qaala alxisaaru yogguma mar famaa in ra'aahu albaraa binu baraa'in kun yogguma obboleessaa akkas godhan arge hattaa wasaba alaa jidaari alxisni jugula san irra utaale وأمسك بالسلسلة شنشرة سان كغربانات سان هركة فيتين قبلوا تحمل أخاف فوبليسات بعد سن وجعل يعالج الكلاب نانسو سير الرابا سودا قام سرا فأخذت يده تحترف هركني قبت وتدخن نعارت فلم يأبه لا وادن تنقوني جدوبا هركي كي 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 كنارو غربان رابا جدوبا أنفسا وهبط به دكي قبوس جدوبا بعد أن غدات يد هركتا لفي هاتجي لفي أدي تكا بني سما بربراين كن هركا كان كي جي إبدر آرو gurbaa hokkoo san irraa baasisuma lafa kaayee harki lafee adii lafa teesse jedha. Kuni bara waa namaa bara namaa bineensuma yoo jennu mataa. Harki lafee waa takka foon irra jiru jedhan duuba. وفي هذا المعركة قيا خنا دعا براء بن مالك الأنصاري الله ربي خاتي جندوبا يا ربي خي جندوبا أن يرزقه الشهادة يا رب نجيتي جندوبا خالت ربي فأجاب الله دعاء ربي دعائي قبله حيث خر سريعا أكمد جندوبا guyyaa san hin galle baraa'e kun muqtabitan biliqaa illaahi duuba nama gaabbisiisee jedhan qunnamtii rabbi qunname kanaan duuti waa naman hawwisiiftu ta baraatu ni hawwisiiftee jedhan duuba. ندر الله وجه براء بن مالك ربي فولا ساجنة خيرت فولا ساها إبسو وأقر عينه بصحبة نبيه نبي صاحب الربي جساها غمتشيسو ورضي الله عنه وأرضاه ربي الرهايات براء بن مالك كاد لغي نمو وربي سنديف قبا دوبا غرين صلاة الجبا غرين جينوم قبا نمو وان قبا خلنا ربي سكامي دوبا تبراء بن مالك تون أكرا جان دوبا غيان توكيتي حديقة الموت سون نما غياتي جان دوبا غيا أصحاب مسيلمة سن دوبا خلاص أچي كتي ربي سا كنا براء بن مالك كنا فكاتا جان دوبا حديث براء بن مالك يا ما يو بربادي تكو متكو غرتا دوبا علمي ني كراي سنجيو دوبا ايغا sahabaan cinaan tokko achumaa waa qaraayisa cinaan tokko namu achi ibaadaa godha cinaan tokko achi quraana affata cinaan waanuma adda addaa akka rabbi kenneef duuba kennaa rabbi namaa kennu adda adda duuba. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا namni alatti an aalima jee xaaxaat jiru hundi yogga doorii Abdallaa keessa gattaa'e obboleetuma haa jedhan duuba. Aboo nuti waan jirru rabbummaan nu haala rabu kabajee ka'u garta malee aboo ilmii beekan akkanuma hajuu garta malee abadan aalima uf dhaadaa achii ka'uun gartu jedhuba bar waa sheekha tabaatii miti. وما سأله سائل قد تكانم تقو عبد الله عباس قافته إلا وجد عنده علما ديبسا بداركسو ملي جوجان تكا عبد الله بلا نمني وقافته علمي دبين قال لي جان دوبا برتني أمر ما جايباتي بر ها نمتكي جايبات. وقد غدا ابن عباس بفضل علمه درجة علمي ساتي درجة بكم ساتي وفقه مستشارا للخلافة الراشدة خط مرية تيجان خلافة قرتي نبي بوداسا خلافة راشدة جاني أبي بكر في عمر في عثمان في أيام خنا وري موتما وري إني مريتون تيجان دو مستشار واي شؤوناتك. Isaanii haala tokko Abdullah ibn Abbas mari'atan jedhan duuba. Darajaan ilmii isaan geesse duuba. على الرغم من حدث سنه كما عمرين ساتي قولا جدوبا. فكان إذا عرض لعمر بن الخطاب أمر، يوغا ولدك عمر بن الخطاب ركبت أو دعا جلة الصحابة، صحابة قد يا عمر وجمريا، ودعا معهم عبد الله بن عباس وجيام جندوبا مجاهد كاخل دوبا. صحابة قد ورا عقبا ورا بدر، يعني ورا قد إسلام ما خيستي ميلا ديرا كابو يامي عبد الله بن عباس خيسا ما خجان دوبا. Xiqqeenya cirracha bubbeen hin fuune jena baay'ee dubbeen xiqqeenya keessa hin jirtu garuma kanaame duuba. Hoggaa wajji gatta'an، فإذا حضر رفع منزلته، درجة عبد الله بن عباس يوغا تيسون غتيت خبا قداف جن عمر دوبا أمة خيسا درجة، وأدنى مجلسه في الديسة جن دوبا. وقال له: لقد أعدل علينا أمر أنت له ولأمثاله يا عبد الله. Dubbii takkaan nur inumaa xiqqoo malee abbaa teessoo haasawa isa godha jedhuuba. Yaa Abdallaa kee, amrii takkaan nurra jabaate، أنت له ولأمثاله، tasii fi amrii sanii fi tasii fakkaatullee namni furmaata laatuu danda'u si malee kan jirree jaan jedhuuba. Amrii jajjabduun nu mudate, namni amrii san hiikama godhuu danda'u yoo si taate malee hin jiru jaan jedhuuba. Umar akkana oggolee jedhu أمير المؤمنين ilmi mucaa kanaa duuba. وقد عوتب مرة، قاف تكو عمر نكو متمي جان دوبا. عمر إنما قاف تكو كومتمي زقالمي جان. مالك في تقديمه له مال مجاها أول دربا ولا عمر ها nuti osoo warri Badri duulle as teenyu, warri Uhud, warri Leetul Aqabaa nabi ahdii godhe osoo as teenyu, mucuma xiqqaa kana guyyuu ol darbaa oolu jechuun, nuti ijoollee akka mucaa kanaa qabna. Mucaan kun maa bakka tana dhufaa'u? Yoo dhugaa Rabbii taate nutis ilmaan ni qabna, ijoolleen namaa waluma qixa jettee manguddoon gaaf tokko sanyii badde jedhan duuba. Maal asii sirrii wal kokorsuun maal? Umaris asuma mucuma ol darbaa oolu jedhanii manguddoon gaaf tokko zigaaltee numa irra laaltee duuba. وجع مع الشيوخ وهو ما زال فتى، فقال: إنه فتى كهول، مجانكم مجادك قال له لسان سؤول، مجانكم الربا قافية دمات قبدري راس جين جدوبا، وقلب عقول، قلبي جبدو رقبا واكس اللال تني متي يدو مر مسألة كديهيسه مي مسألة نرتي حسوا جيري بر من قدودا. أنا كنان جايا بريدو، أنا كنان جايا. Ati yoo kam jette Abdalla jennaan, akka isaan jaan kana hundaa hunjuu je jedhuubaan. Akkam jette duuba? Akkana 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 jee gola fakaa'e. Anilleen akka kee kanan jaa jeja Umar manguddoo achumaa oggolti jen duuba. Dubbii waa akka jenneemi yaadanni as-samadu jennu manguddoon cal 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 jan duuba. Achitti Umar oggolchise jan duuba. Hunoo kana beeynaa jenne gaaruti. Dhaabbaa duraan isin hin jenne. Xiqqeenya nama laaluu hin ta'u. Mucaan من حيث علمتم, bakka isin beeytan irraa burqaan isaati. Ni beeytan, bakka itti dhaabbatu ni beeytan. Shanyiin bofaa buutiidha moo maal jedhan jedhi. Waan akkaa takkaa jira bar. Ilmoon nama guddaa waan jaan takkaa jira bar. Biyya faatti ban namni shanyiin warraa jabaadha. Gandi keenya kun ganda nagayaati duuba, ummata gaariidha duuba. Irraa nyaachuudhaaf ummata akkanaa ta'u an Afrikaa keessa Rabbiin uume jee waan laalu duuba. Nama afaan kiyyaa dubbatu keessaa irraa nyaachuu ni ta'anii waggaa takka sii quudhan as deebi'anii gimgamaa si godhanii bar. Gimgamaa የለም sii sujuunnan ilmoo hedeetiif ilmoo sujuudan duuba. Akaakuu ababutti warra keessanii lash ala fiinxaa nama guddaatii bare, qaccee nama guddaatii bare. Ani takkaa shanyii akkanaa waan agarre wallaahi. Maal horii gaadii malee ilma kashoo gartee kashoo sa'a kashoo jedhanii waan akkana. Namni waan dalagee yoo gimgama godhaamee uf duba deebi'ee nama ufii maratee yoo gimgamaan godhu akkanuma ilaa qiyaamaa abu torbatti sheekii abbaa muudee ilmatti dhaammatu, sheekii abbaa muudee ilmatti dhaammatu, sheekii abbaa muudee ilmatti dhaammatu. Sheeka abbaan ufii ziyaaree ilmottis wasiyyaa dhaamu jechuudha. Nuti as ziyaarree as ziyaare jee. Bara ummata bara waan gaadii malee ilmanii bara takkaa waan khatiira kana garree bara. Nama rifachiisa bara, xabiyaan isaanii nama rifachiisa bara. Hin jiru moo kun dubbiin wani nama guddisu beekumsa ilmiidha. Yallam wani biroo yaa bireessu masa. يا جماعة، جزاكم الله خير يا جماعة، لا حول ولا قوة. على أن ابن عباس حين انصرف إلى الخاصة، يوغا ummata barnootaaf dhufe kana, warra barnootaaf qophaa'e kanatti yoggaa fuula deebi'e، ليعلمهم, akka isaan barsiisu، لم ينس حق العامة, ummata bal'aan irraanfannee jaa duuba. Nuufi Ibnu Abbaasitti wal dhabne duuba. Ibnu Abbaas warra barnootaaf qophaa'e barsiisaatuma. Haqa ummata bal'aatis hin irraanfannee jedhan duuba. Ummata bal'aa taa'u hakaraatiin dhufne hakaaffii fi naggadaa fi kana jala jiruu jiraami. Kanas huquuqa isaanii ni eegee jedhan duuba. Darasuma kitaabaan dhufte qofan qaraa'isu Abdullah ibn Abbas la ummata bal'aa huquuqa isaanii eegee. فكان يعقد لهم مجالس الوعظ والتذكير، majlisa yaadannoodhaa ha gorsaa ummata bal'aa godheet achirraa hirmaatanii gorsaa fi yaadannoo ummata bal'aadhaaf raabsaa jedhan duuba. Darasaa nama qara'uu qophaa'e qofan qaraa'isu duuba. Ummata bal'aa sa'aa isaanii mijaa'utti, guyyaa mijaa'utti qabeetii fi gorsaa fi yaadannoo ummata bal'aa raabsaa jedhan duuba. فمن مواعظه، ابن عباس kun yoggaa nama gorsu waan nama ajaa'ibsu. مخاطبا أصحاب الذنوب، ورا ذنبي قبو ورا دلي قبو يوغا غرس، يا صاحب الذنب يا جندوبا قراتيلا ولمد يا نما دلي قب، لا تأمن عاقبة ذنبك، بودي دلي تيدي تنهين أمانيني جادوبا. أما دلا وجرتامي إيه خاتمة وانتنا وفران أمانيني، خاتمة وانتنا همتورا. واعلم بيخي أن ما يتبع الذنب، وان دلي جل ديموتو، أعظم من الذنب، دلي ربطورا. دلي أتي أما دلويتنا بلا إسين ستي هركفتوتو دلي تنا ربطورا أجا يدوما. ربما وانا دلويت تكو تو ملك إتاني سين هركفتو مو كده هذا قلت. فإن عدم استحيائك، دلاو زقالو يواو قانفتشو دبونك، ممن على يمينك، ملائكة مرقا خنك جرت را قانفتشو دبون، ملائكة ربي خبجمتو مرقا سجرت، وعلى شمالك، ملائكة خبجمتو أماس بتاس جرتو، ملائكة تنرى قانفتشو دبون كنك ها وأنت تقترف الذنب، يرو دلي دلي جرى خنرى قانفتشو دبون كنك، لا يقل عن الذنب، guddinni siidha dilii ati dalayte sanii gadii miti beekii jaa duuba. Diliin guddoo guddoomi guddoodha. Malaayikuma sanarraa qaanfachuu dhabuun dilii sanirra guddoodha jedhuuba. Qaanyuma dhabuun ta'e malaayikaa sanarraa qaanyii dhabdeetuma dilii dalaguun sun itti gaafatan dilii sanarraa usii guddoodha jejee bar. Bar gorsi Ibn Abbaas gorsa ajaa'ibaa tokko bar. Waan namni hin beekne kamii karaa dhoosii as baase dubbii ajaa'ibatu. وإن ضحكك عند الذنب، وقاد لي دايدني خفلت خفلون كنك وأنت لا تدري كم بيني ما الله صانع بك، والرب سيد دلقوتو خدلي دلقا خفلت خوار ربي سيقول بيني، أعظم من الذنب، دلي تنا قدوجا. دلي دلويترا gammachuu yoggaa dilooytu ati gammadina irra guddoodha jecha duuba. Namni badii beekadha rabbummaan nu haraaramu jee qorrifachaa kati seene fi akka bashannanaa itti seenu kun tokkoo mitii jedhanii bara siitu irra azabamuu taa'aa jee bara. وإن فرحك بالذنب، خكنا دلي دلي غمدون كنك، إذا ظفرت به، يوغا دلي ركته غمدون كنك، أعظم من الذنب، دلي رجي قدو راجا. غمچو أتي يوغا دلي دلغو ديمتو غمدو سنتو دلي أتي دلي ترى قدو راجا جدو ما xiqqollee si mufachiisuu dhabe, xiqqollee qirsi godhuu dhabe. Haa, dubbii jabaa gartee amma akkan nama gorsa jedhan akkanuma laal akkuma nama wahii namarra qareen nama dhamaasa jedhan. Abdullahi ibn Abbas gorsu bar gorsisaa ajaa'iba bar. وإن حزنك، شينان تنتي، على الذنب، دلي نوغا سياركا دلي تك دلبو خاتي سياركا بافتي إيه أكا تكو دادي شينان أتي شينو تسون أعظم من الذنب، دلي رئيسي قدو راجي دوبا. دلي تك دلبو خاتي سياركا بافتي بر دلي ni sheenoyti duuba. Sheenaatee santu dilirra guddoodha jee. Maaliif hin dhabee bakka sheenoytaa mijee duuba? Maaliif diliin naa mijaa'uu dhabdee jecha? وإن خوفك من الريح، qilleensarraa sodaachuun kan kee، إذا حركت سترك، yookaan qilleensi dhufee huccuu fi girdoo tee lule, hangi ati qilleensarraa sodaatu، وأنت ترتكب الذنب، dilii dalaguun sii jiru, bubbeen takka yoo si dhufte hamma ati bubbee san sodaatu، مع كونك لا يضطرب فؤادك، haa qoomti tantee sin hollanne, haa xiqqollee suukanniin takka sitti hin dhufne، من نظر الله إليك، ka rabbiin laalcha rabbirraa tanaa dilirra guddoodhaa jaa. Ka bubbee sodaatu laalcha rabbiin silaalu sodaatu sii dilii dalaguu jaboo. أتدري beeyta يا المادم ما كان ذنب أيوب؟ دلين أيوب مال فكاتني بيتا؟ حين ابتلاه الله بجسده وماله، خربين مصيبات آما سبوسي قبين سبوسي، دلين inni dilaawee hangam takka guddoodhani beeyta jaa duuba. Sababaa maal Ayyuub qaamni isaa musiibaan qaamaa fi qabeenya isa buutee jaa. Dilii takkitti qofaa bar beeytaa jaa duuba. Ati malaayina kan akkam godhuu deemtaa jaa. إنما كان ذنبه، دلين سابر تكما، أنه استعان به مسكين، مسكين تكون قابت كنا غرغاري جين، ليدفع عنه الظلم، أكا ظلمي رادي أبزو. Ayyuub gargaaruu oolee jee. Miskiini tokko yaa Ayyuuboo kayya jee kara gargaarsifatee Ayyuub usee bira kutee hangasumaaf Rabbiin musiibaa qabeenyaa fi qaama isattis buusee ni beeytaa hiya. Ati zalaalam ka dilii dalaydu hoo maaliif deebitee hin laalinii hiya. ولم يكن ابن عباس من الذين يقولون ما لا يفعلون. ابن عباس وورا وان في دلين افان اوديسومي وينهون الناس ورا همترو نما دوركا خوفين دوركم نبي، وإنما كان صوام نهار، guyyaa soomanaan oola، وقوام ليل، halkan dhaabbachaa bulaya. Namatti ejee ufi jedhaan hafu. أخبر عنه عبد الله بن مليكة. قال عبد الله بن مليكة وايسا أوديسجي: صحبت ابن عباس، ابن عباس نين صاحبي مكة را مدينة دا، فكنا إذا نزلنا منزلا، يقا بكتك قبن خريانا، قام شطر الليل، halkan walakkaa lafaa ka'ee salaata، والناس نيام، خنمني رفو، من شدة التعب، تعبني تجباتي خنمني رفو، halkan lafaa ka'ee salaataaya. ولقد رأيته ذات ليلة، halkan tokko، يقرأ أبو بتاي: وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. آيات خنا قرأت halkan tokko، فظل يكررها، آيات خنا دديبسا دديبسا بولي، وينشج، نبويا، حتى طلع الفجر، أما فجر بوتي جدوبا. وجاءت سكرة الموت، آيات جوهان سكران دوا في جاء آيات دوا. osuma آيات خنا رديبئ قرأ osoo booyuu fajrii itti bee duuba dhaabbate duuba. Akkana ture jedhan Ibn Abbaas duuba. عالم رباني ka ufiifis Rabbi sodaatu jedhan. وقد بلغ ابن عباس من مجد العلم غايته، guddina ilmirraa hoongarraa aantu ga'ee jedhan. ذلك أن خليفة المسلمين معاوية بن أبي سفيان، معاويان قاف tokko، خرج ذات سنة حاجا، قاف tokko معاويان حجي بيجان، وخرج عبد الله بن عباس حاجا، عبد الله بن عباس حجي بيجان. عبد الله بن عباس عالمة، معاوية يو موتي. ولم يكن له صولة، ابن عباس وأولانتما سنكبو ولا إمارة، موتما سنكبو، تكا قبلي تكلي اللي نقول دوبا أكرم وكرام. فكان لمعاوية موكب، معاوية وري برتغولا خون خموتما جلا ياو منستيروتا في خون أكرم معاوية موقابو يدي ماجي. وكان لعبد الله بن عباس موكب، عبد الله بن عباس أمو ummata isarra guddaa kabitaa fi mirga isaa yaa'u qaba jedhan duuba. Kamarsii akkana jira yaa'u warra Mu'aawiyaa wajji yaa'u fi Abdallah wajji yaa'u waliin mazzanan, Abdallah irra guddaadha jedhan duuba. Mu'aawiyaan أمير المؤمنين رئيس الدولة, kun immoo caalima isaan namarra qaba jedhan duuba. Darajaa kana gahee jedhan darasoota isaati warri akkasii wajji yaa'u sun duuba. عمر ابن عباس 71 سنة، أما 71 taa'e duuba. Gaafa inni du'e nabiin meeqa umrii? Gaafa nabiin du'e umrii isaa amata 13 jenne, ama 71 du'e duuba. سبحان الله، رحمه الله. ملأ الدنيا علما، ilmi duniyaa guutee jedhan duuba، وفهما، beekumsaa fi، وحكمة وتقى، sodaa Rabbii jechii guutee du'e. فلما أتاه اليقين، yoggaa duutitti dhufte، صلى عليه محمد بن حنفية، نما جنير الصلاة، والبقية الباقية من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، صحابة ور دنيا قبة فإر الصلاة، تابعيون غرغدان إر الصلاة. وفيما كانوا يوارون ترابه، وصو بيت ديبسو جرانو، صوت ما قرآنات كدغيان جدو أبخنا قراءة بين: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Qaraatu mataa dhagayan jedhan namni qabrii awwaalu abba kanaa qaraa kan beeku bakka kanaa qaraamti. Yaa lubbuu Rabbiitti amante, karaa Rabbii kan keetii deebii, gabroota Rabbii kas dura dabre warra darajaa qabu keessa seeni, jannata Rabbii seenii hajuu duuba. Akkuma waan abdal ruuhumu abdala sanarra qara'anii akkaa dhaganii Abdallah ibn Abbas, subhaanallah, waa'een isaa kana fakkaati. Inni dhumteen seentuun ija banaadha duuba. Yoo irraa bal'iftee ilaaluu feete, kitaabota asirra dubbatame kana keessa ilaalta deemtee duuba. Waan dhiyaatee duuba. Hayaanni ijoollee Islaamaa, shabaaba Islaamaa, hayaata Abdallah ibn Abbas ta'uu qaba duuba. Akkanuma Rabbiin dhuubee nutti haa naqu jennee mataa dhaabee tattaa'u osoo hin ta'in, ilmi Islaama nama guyyaa tokko fuula ulamaa'ii gattaa'ee ilmi hin gaafatin, ka inni Muslimaa, ka ijoollee Muslimaa obboleessoo ni ta'a fi kun ni ta'a. Akkanuma wajji immoo salfuma Abdallah tana seenne jannatuma Abdallah kajeelu wajji kajeellaaya. Dubbii nama reeffa jiraachuu kan jirtu ijoollee kana ilmi Islaamaa deebi'a ijoollee teenya. Ilmii biroo sheenaan qabu namuu daftara guratee manaa ori'e. Rabbi barakaa keessatti haa godhu, sanas numa gammanna, hamtuun hin jirtu. Ilmii Islaamaan irraanfatinaa jamaa. Yeroo kennaaf, yeroo irraaf qoodanii ilmii Islaamatiif yeroo kennuudha duuba. Sa'a 24 keessa ilmiin Islaamaa yeroo qabaachuudha qabdu duuba. Akka namni ilmii ofii wajji guddachaa deemu duuba. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an laa ilaaha illa anta.